Rabbiin nu haa tiisu. Asitti dubbadhu. Asitti dubbadhu. Maal jette? Dubbadhu. Rabbiin beekamanii. Irra deebitti haasa'e. Haasa'e. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ahmad Bosona Baalee Haramaaya jira jechuudha. Harargee Bahaa aanaa Haramaaya jira. Obboleeyyan tiyyaa akkuma na hordofaa turtan gara ammoo muyyuu mulluqqee fa'aa deemaa jira. Imala gubbaatti wal agarree obboleessa kiyya Hamzaa ka jedhamu waggaa 7n wal agarree. Asitti wanni an jechuu barbaadu guddaan sammuu tiyya yoo mara dhiphisu maali, haasofni kiyya guddaan obboleeyyan teenya warra hidhaa keessa jiran, Suudi Arabiyaa keessa jiran, Rabbiin haa baasu. Yaada ummata keenya hundaati jechaa, guddaa xiqqaa. Oromiyaa tana keessa dukkanti buutee jirti. Maaliif obboleeyyan teenya achitti dhumaa jiranii, achitti rakkataa jiranii, bakka hunda gaddi galee jira. Kana Rabbiin haa baasu jedha. Insha Allahu bal'oo irratti Rabbi wal nu haa argisiisu jedha. Hordoftoota isaatii fi hordofaa fi ammallee share godhaa fi gara YouTubeitti illee yoo ka qabaatu taate, gara Facebook isaallee isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Har'a hedduun gammadee, akkuma tasaa Dooktor Ahmad Bosona Baalee argee hedduun gammadee jira. Akkasii share godhaa, ammallee imalu jira. Du'aa godhaaf, isaafis Rabbi haa milkeessu. Akkasumattu isin hundinuu galatoma isiniin jenna.